Gannu dhaabi yaa Rahmaan diin Islaama irratti daandii deeman nabiif sahaaboonni isaati karaa ahla sunnaaf wal jamaa irratti wal jamaa irratti. Bismika yaa Rabbi maqaa keetiin jalqabna yaa Rahmaan yaa Rahiim si malee maal qabna. Riyaaf sum'arraa sitti maganfanna mee ikhlaasa nuu kenni yaa rabbi si kadhanna hamtuu sheeyxaanarraa gama kee baqanna laa shariika lakaa si qulqulleessina hawaasi qindeessuus ni balaaleeffanna hanga lubbuun jirru diiniif tattaafanna Kaayyoon teenya tanaa duraa fi boodatti karaa ahla sunnaaf wal jamaa irratti. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إخوتي وأخواتي المشاهدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا في كتاب أصول الثلاثة للشيخ محمد بن عبد الوهاب ابن سليمان بن علي رحمه الله. أبو لين كتاب أصول الثلاثة جاء مخيسة الري قودا لما فادا براني خسد فادا إن شاء الله تعالى رانتنا جل قبنا. قوني لما فادا خطربان دبري يقاهو مرسى دراقي ستي براني الدعوة إليه وأن براني سنرى الدعوة إليه سنبراني تري واتكشو الرادو بديتين تري يجولا إرى بي أتشرايونين جل دوبا الدعوة إليه دعوة دوبا وان براني سن وان براتن سن دوبا دعوة لا تججيرون هجت أرقمسيسو جيجولا هجت ججيرون سنرى دوبا تربان دبري يوقاهو مرسى دبرتي خيستي مرسى لما فاخيستي رادو بديتين تري الدعوة إليه الرانت ندوبا إن شاء الله تعالى الرابعة وان برنسن شيخ محمد ابن عبد الوهاب اعلم رحمك الله يجب علينا تعلم أربع مسائل قافي يوقاهو وأفر براتشون دير كمن رتتها نونجي إسان الرا تسدفا دوبا الدعوة إليه جنة برنة تأفرفا إن شاء الله تعالى الرابعة الصبر على الأذى فيه الصبر على الأذى فيه أفرفان دوبا أبس قباتشودا يوقاهو صبري قباتشودا وان دوبا برتي برسيفتو يوقاهو برتي dhaqqabsiiftu tanaan keessatti sabrii qabaachuudha jee maaliif jennaan sabriin dirqama barbaachisaadha yoonii fi sabriin hin jiraatin duuba da'waan tunillee bakka gahuu hin dandeessu akkuma isin beeytan seenaa ambiyootaa keessatti akkuma san ammallee seenaa rasuula rabbii salawaatullahi wasalaamuhu alayhi keessatti yeroo yaadattan rasuula rabbii alayhi salaatu wasalaami cinqii akkamtu irra gahe akkuma san ammallee ambiyoota asiin dura dabran seenaa isaanii yeroo qorattuu fi yookaan yeroo dhaggeeffattu waan ajaa'ibaa duuba rakkoon diina kanarratti isaan hin dhaqqabin hin jirtu. Yoo Muusaa fudhatte, yoo Iisaa fudhatte, nabiyyanaa Ibrahiim, nabiyyanaa Muhammad alayhi salaatu wassalaami ambiyoonni asiin dura duuba hedduudha. Ka ajjeefamelleen, ka ibiddatti darbamelleen, ka hidhamelleen, ka gartee duuba biyyaa baasanilleen hedduudha. Sanirra rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaami irraa tokko duuba warra irratti gartee duulanii biyyarraa baasanii akkuma san ammallee duuba waan rakkoo gartee silaa hangana hin jedhamne rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaami irraan gahanii akka gaafa gartee xaa'iffaa rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaami saree itti diruudhaan shokoraa waan adda addaa gartee warra hoomlasii itti gadhiisanii rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaami dhagaadhaan cafaqanii akkasitti duuba dhiiga irraa gannaquu turanii ma'a zaalika rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaami obsee duuba haga rabbiin duuba jibriil itti ergee jibriil itti dhufee yaa muhammad maalin si gargaara maal feeta hunoo malikni gartee gaaraa as jira ummata kana fuudhetin duuba dachii itti garagalcha akkam jetta yaa muhammad jennaan lakkii dhiisi jeen duuba rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaami ummata kana duyda isaanii yookaan hortee isaanii keessa rabbiin ummata gaarii baasutu mala hin halaakinii dhiisi jeeni duuba rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaami nama akkaan duuba ummata kanaaf garaa laafu nama akkaan akkasumas ammallee duuba Sabrii qabu. Sabrii jechuun akkana fakkaatti duuba, الصبر على الأذى فيه. Sabrii duuba obsa qabaachuun dirqama gartee ilma namaa yookaahu nama waa namatti himu. Rakkinni adda addaa duuba isa mudattuu jiraata, isarra dhufa. Kanaafuu duuba الصبر على الأذى فيه jedhe duuba shayni. Rabbiin rahmata isaa haa godhu. Waan gartee namni ba'aa guddoo takkaan deemu yookaahu namni waan gaarii takkaan deemu, waan jabduu takka ummata dhaqqabsiisuu deemu, wanni jabduun isa mudachuun hafan qaba. Akkuma san ammallee kuni duuba sunnaa Rabbiiti. Nama waan gaariin deemu Rabbiin ni imtihaana. Imtihaana sanirra duuba obsuun, sabrii qabaachuun dirqama. Tanaaf الصبر على الأذى فيه, sabrii qabaachuun dirqama. Sabrii jechuun duuba حبس النفس jedhan duuba, lubbuu tana qabuudha yookaan hidhuudha, karaa gartee isiin jaalatturraa karaa gartee isiin hin jaalannetti. Maaliif jennaan, kheyri irratti amma lubbuu tantee ittisuun waan lubbuun hin jaalanne, lubbuun namaa waan gartee fofokkattuudhaan gartee jaalalti isiidhaa guutamte, waan gartee silaa shari'aan Islaamaa jibbitu san lubbuun namaa jaalatti. Lubbuu tantee tana duuba qabdee karaa Islaamaa kanarratti irratti gartee jabeessuudha, sabbartee. Akkuma san gartee ammallee dilii gartee Rabbitti dilaa irraa obsuudha. Sabriin duuba xaa'aa Rabbiiti irratti obsu, akkuma san ammallee diliidha irraa obsu, akkuma san ammallee gartee qadara Rabbiiti irratti sabbaruudha. الصبر على الأذى فيه. Sabriin duuba akkana duuba. Asiin durallee Rasuuli Rabbi عليه الصلاة والسلام, Rabbiin duuba Rasuula Rabbii irratti dubbate, irratti buusee duuba, akka Rasuuli Rabbii kun عليه الصلاة والسلام obsa hin dhabne, akka gartee inni da'waa kanarraa uf duuba hin deebine. Rasuula Rabbii kana عليه الصلاة والسلام jajjabeessuudhaaf Rabbiin ولقد yeroo Quraana keessatti dubbate, ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا. Asiin dura ergamtoonni hedduutu ergame, hedduutu ammallee kijibsiifame, hedduutu biyyallee ari'ame, hedduutu ajjeefamelleedha. فصبروا, duuba ni obsanii. Obsi yaa Muhammad atilleen. Duuba akkuma san duuba Rabbiin Rasuula Rabbi عليه الصلاة والسلام isa barsiise. Akkuma san wanni Rasuuli Rabbi عليه الصلاة والسلام ittiin sabbare, nama ammallee da'awaa tana godhu, nama ilmii tana qabatee duuba ummata dhaqqabsiisuudhaaf tattaafii godhu irratti dirqama duuba karaa Rasuula Rabbi عليه الصلاة والسلام deeme sun. الصبر على الأذى فيه. والدليل قوله تعالى jedhe duuba الشيخ محمد بن عبد الوهاب. دليل دوبا دبيتنا الصبر على الأذى فيه, sabrii godhuun yookaahu obsa qabaachuun rakkina si mudatu, da'awaa Rabbii tana irratti rakkina si mudatu keessatti obsa qabaachuun daliilli isaa maali? والدليل قوله تعالى, jecha Rabbii ol taheeti je: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Adillaa yookaahuu daliilli ati duuba rakkina da'awaa dharratti sitti dhufurratti gartee obsuun jecha Rabbii kana, jecha Rabbii ol taheetii je. Suni hunoo suuraa tana yookaahuu ayata kana je. والعصر, Rabbiin duuba asritti kakadhe. Rabbiin سبحانه وتعالى waan fedhetti kakata. Asri jechuun yeroodha. والعصر, asritti kakadhe jedha duuba Rabbiin. إن الإنسان لفي خسر, ilmi namaa kun hongoo keessatti tahaadha jee. Ilmi namaa hongoo keessatti tahaadha, khasaaraa keessatti tahaadha. Eenyu malee? إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات, isaanan duuba Rabbitti amananii toltuu dalagan malee. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر, isaanan duuba haqa walii dhaamanii obsa walii dhaaman malee, warri biraa cuftinuu duuba hongoo keessatti tahaadha jee duuba. والعصر, asritti kakadhe jedhe duuba Rabbiin. Asriin kun yeroodha, yeroo gartee salaata asrillee ni jaanii, akkuma san ammallee zamana akhiraa kanallee ni jaanii. Ammoo على كل حال والعصر jechuun yeruma. Yeroo tana duuba namni gariin itti khasaaret, gariin itti milkaa. Asri jechuun zamanuma. Zamanatti kakadheetiin jira jedha Rabbiin سبحانه وتعالى. Zamana kana duuba ilmi namaa gariin itti khasaaraa, gariin itti milkaa. Zamana kana duuba yeroo namni gartee itti toltuu dalagatu, yeroo namni itti kheyrii carraaqatu, yeroo namni gartee itti waa sadaqatu, yeroo namni itti waa baratu, haa itti waa barsiisu, yeroo namni ammallee gartee karaa Rabbii keessatti itti qabsaa'u, yeroo namni ammallee gartee da'awaa itti dhaqqabsiisu. Yeroo namni ammallee gartee kheyrii waan jamu cufaa'u itti dabarfatu zamana kana keessatti. Yeroo jechuu. Yeroo gartee Rabbiin umrii tana sii kennee haga Rabbiin si jiraachise jiraattee jiruu tantee ta jiraatte tana keessatti kheyrii dabarfatte yeroo tana duuba bakka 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 itti goote jechuudha. Itti fayyadamte. Itti milkooyte duuba tanaaf Rabbiin wal asrii inna liinsaana lafii khusriin. Duuba Rabbiin itti kakate yeroo. Yeruma tana duuba ammallee ka tokko itti hoongahu. Fayyaa Rabbiin isaa kenne. Umrii Rabbiin isaa kenne. Gaafa gartee silaa waa itti wajjaban irraa eegalee haga du'utti osoma hamtii dalagu akhiraa deema jechuudha. Osoo inni yeroo tanarraa waa takka illee hin fayyadanne. Osuma inni gartee hamtuu jala deemu, osuma inni gartee yeroo takka muziiqaa dhaggeeffatu, osuma inni yeroo takka ammallee gartee muuvii fokkataa laalu, osuma yeroo takka inni nama hamatu, osuma yeroo takka ammallee namiimaa jidduu namaa deemu, osuma yeroo takka haqa namaa, osuma yeroo takka waan gartee silaa muharramaa ta'a, osuma yeroo takka gartee dubartii haraamaa jala deemu, osuma yeroo takka dhiira haraamaa jala deemu, dhalas taatee. Osuma akkana jiruuti yeroo duuba Rabbiin itti kakate, yeroo gartee Rabbiin nuu kaaye tana dabarsa jechuu. Duuba inna al-insaana lafii khusr. Rabbiin asritti kakadhe inna al-insaana ilmi namaa kun lafii khusrin khasaaraa keessatti tahoodha. Hoongoo khasaaranii jiran. Eenyu malee? Illa alladhiina aamanu. Isaanan Rabbitti amane malee. Rabbitti amanuun waa hunda dura. Eega Rabbitti amante boodatti wanni gartee silaa ajriitii fi wanni sawaabaa galataa jirti jechuudha. Illa alladhiina aamanuu wa amilu saalihaati. Isaannan gartee Rabbitti amananii toltuu dalagan malee. Rabbitti amaneedhaaf ammoo akka hin milkooyne beeki. Maaliif jennaan illa alladhiina aamanuu wa amilu saalihaati. Illa alladhiina aamanuu wa amilu saalihaati. Nama Rabbitti amanee toltuu dalage malee. Maqaa gartee amantiidhaa himachuudhan milkaa'insi hin jiru. Rabbitti amannee asiin achi maal nurraa feetan jechuun hin dalaydu. Yoonifi gartee toltuu dalagee akka gartee shari'aan Islaamatii fi Rabbii fi Rasuulli itti fedhan sanitti yoo hin deemin Rabbitti amane jechuudhan baafamuun hin jirtu jechuudha duuba azaaba Rabbii jalaa. Watawaasawu bilhaq akkuma san ammallee nama Rabbitti amanee toltuu walii nama Rabbitti amanee toltuu dalagee haqa walii dhaame malee innal insaana lafii khusr ilmi namaa kun hoongoo keessatti tahoodha jee watawaasawu bissabr akkuma san ammallee nama obsa walii dhaame usbiruu wasaabiruu obsaatii wal obsisiisaa jee duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aala duuba sabriin akka kana fakkaatti Rabbiin duuba subhaanahu wa ta'aala والأسر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إسانن دوبا ربي أمنني تلتو دلغني حق ولي دامني أكما سن أمالي أبس ولي دام يوتا تمالي إسانن خن هونغاني جي دوبا دليل الصبر على الأذى فيه هجان Haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru. Ka waan uume hundaaf hiree isaanii hiru. Hojiin tiyya yaamuu ilma namaa hundaa. Gabbartii biraarraa karaa Rabbii guddaa. Jiruun addunyaa tun barta sobaati. Ta keessatti waaran tan aakhiraati. Warri wali qabatan duwwaa keessa galan. Ka siif himu jiru kun TBN. Warri wali qabatan duwwaa keessa galan. Ka siif himu jiru kun TBN. Yookaahuu ragaan rakkoo irratti obsuudha aayata kana fakkaataa je akkana fakkaata hujjaan duuba ragaan dubbii tanaa suuratul asrii wal asrii kana fakkaataa je duuba imaamu shaafi'ii waan je osoo ni fi gartee suuraa tana achitti suuraan biraatuu buufamuu baatte quraana kana keessatti silaa ni geessi je gaayaa jechuudha innaa waa gartee silaa waan isii walitti qabatturraa maaliif jennaan sabrii walitti sabrii as keessa jira tola walii yaaduu, tola walii dhaamuu, obsa irratti wal yaamuudha fi ammallee gartee toltuu dalaguudhatu suuraa tana keessatti dubbatama. Kanaaf duuba osoo suuraa tana malee gartee suuraan biraatillee buufamuu baatte ni gahaa je. Ikhwatii al-akhwaat al-mushaahidiin Bireeka gabaabaa yookaan boqonnaa gabaabaa booda insha Allah walitti deebina. Hagasuu obsaan naaf tura. بسم الله الرحمن الرحيم. إخوتي وأخواتي، eega bireeka yookaan boqonnaa gabaabaatiin boodatti walitti deebine insha Allah. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أجرت الأمن دوب سورة برتنة فكاتا إن شاء الله. إن الإنسان لفي خسر والعصر إن الإنسان لفي خسر علمنا ما دوبه هونغو خسته ولا خسارة يجودا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ورغرتي تولى ولي دامي همتو صبري ولي دامي مالي الرهدون ما دوبا خسارة قيس جرانية. قال الشافعي شيخ محمد بن عبد الوهاب، قال الشافعي محمد بن إدريس رحمه الله تعالى، رب دوب رحمة إساها قدو نجي إيجي لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم. دوب محمد بن إدريس إمام الشافعي، إمام الشافعي وان جي osoo duuba sila rabbiin buusuu baatee suuraa tanaa achitti hujjatan hujjaadharraa ragaadharraa osoo rabbiin buusuu baatee alaa khalqihi ummata isaa kanarratti rabbiin sila uumaa uume tanarratti buusuu baatee illaa haadihi suura suuraa tana malee sila rabbiin buusuu baatee lakafathum isaaniif ni geessi jedhu duuba imaamu shaafi'iin. Abu Abdullah jedhaniin imaamu shaafi'iidha. Muhammad ibnu Idriis ibnu Abbaas ibnu Uthmaan imaamu shaafi'ii jedhaniini gosti isaa ammoo alhaashimiidha qureeshiidha. Duuba akkas jaa imaa Muhammad ibn Abdu Muhammad ibn Abdullah Abu Abdullah Abu Abdullah Muhammad ibn Idris jedhaniin رحمه الله. دوب ربي الرحمة إساها قولوا لو ما أنزل الله أسو ربي بوسو باتي حجة رقا درا على خلقه أمة ساترة سلا ربي بوسو باتي إلا هذه السورة سورة مليس لربهم بوسني لكفتهم إسانف جيس جدوب إمام الشافعي غاية جتشولا إن وقرتي سورة تنقرتي واحد دو أفكيسا قباتو لدين. وقال البخاري بخاري ربي الرحمة إساها قولوا رحمه الله دوب وانجي باب العلم قبل القول والعمل، باب العلم قبل القول والأمل. بخاري وانجي كتاب إساء قستي صحيحة البخاري قستي قاية باب العلم قبل القول والأمل. باب قرتي علمي الدبنجي قبل القول والعمل دبتشو في دلقون درتي وابرتشو osoo waan dubbanne osoo waa hin dalayne waa barachuu jedhee duuba imaama Bukhaariin lafa kaa'e duuba akkasii jechuudha. Maaliif jennaan ilmiin baaba gartee hulaa ibaadaadhati. Yoonii fi ilmiin hin jiraanne namni akka itti rabbi gabbaru hin beeku. Fakkeenyaaf ibaadarraa wanni guddoon salaata. Yoo salaata dhiise dalagaan namaa cufti baddu jechuudha ibaadaadharraa. Ibaadaan irra guddoon salaata salaatatti aanti eega tawxiidaati jechuu kiyya tawxiida boodatti salaata rabbiiti. Eega salaatati immoo wanni sanii achi jiru cufti yoo salaanni bade wanni gartee sanii achi jiru cufti ni baddi. Kanaaf duuba fakkeenyaaf namni tokko yoo salaata akka itti salaatu hin beekne salaanni isaa hin jirtu. Salaanni ilmiidhaan tahuudha qaba. Amata hanga feete yoo salaatte yoo ilmiin malee salaatte salaanni tanteessan hin jirtu jechuudha. Kanaaf namni tokko salaata salaatuudhaaf akka itti salaatu barachuun dirqama. Soomanuuf akka itti soomanu barachuun dirqama. Hajjii godhuuf akka itti hajjii godhu barachuun dirqama. Zakaa kennuuf akka kenna. Duuba ibaadan cufti ilmi irratti rarraati. Yoo ilmiin hin jiraanne ibaadan tantee hin jirtu. Tanaaf Bukhaariin baabul ilmi baabul ilmu قبل القول والعمل وبرتشولا دبتشون درتي جي. إمام بخاري دوبا ربي الرحمة إساها قدو إمام بخاري أبو عبد الله محمد بن إسماعيل ابن إبراهيم Ibnu Mughiiraa jedhanii Al-Bukhaariidha. Maqaan isaa akkasi duuba. Kitaaba isaa keessatti baabul ilmu qabla alqawli wal amal. Dubbachuun duratti, dalaguun duratti waa barachuudha. Waddaliilu qawluhu ta'aala. Jechi duuba Rabbii keenyaa Rabbii keenya ka ol tahe ragaadhaf nuuf ga'a jee. Fa'alam annahu laa ilaaha illallah wastaghfir lidambika. Fa'alam baradhu. Rasuula Rabbiitiin jedha duuba Rabbiin Qur'aana isarratti buuse annahu laa ilaaha illallah wastaghfir lidambika. Duuba beeki akka Rabbi malee Rabbiin hin jirre beeki wastaghfir lidambika dilii tanteetiif ammallee gartee araarama barbaadi Rasuula Rabbiitiin duuba Rabbiin jedha. Duuba kuni amma fa'alam annahu laa ilaaha illallah wastaghfir lidambika jechuun Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaami Rasuula Rabbiitii irratti buufamuun Akka gartee shari'aan tun yookaahuu aayanni tun nu dhaqqabdee nuti gartee waa barannee ibaadaa goonu barnootan goonu nu agarsiifti. Duuba fabada'a al-ilm qabla al-qawli wal-amali fabada'a ni jalqabe duuba bil-ilmi ilmiidhan jalqabe qabla al-qawli wal-amal dubbiidha fi hujii dura ilmiidhan jalqabe. Fabada'a bilcilmi qabla alqawli wal'amal. Maaliif jennaan qaala al-Bukhaari Bukhaariin ni jedhe rahimahullaahu baabul ilmu qabla alqawli wal'amal. Waa takka dubbachuun duratti waa takka dalaguun duratti ilmiin jalqabu yoo waan dubbadha jette fakkeenyaaf wanni ati dubbattu ilmi irraa tahuu wahin dalaga yoo jette wanni ati dalaydu ilmi irraa tahu yaqiinan, beekkomsaan, ifaan ifatti baatee waan gootu godhuudha jechuu salaata kana salaatuudhaf ragaa qabaachuudha. Aayatarraa, hadiisarraa. Soomanuudhaf akkuma sanitti. Dirqama jechuudha osoonii fi afaan gartee Oromootiin tahullee baate afaan Arabaatiin tahullee baate afaan Oromootiin yoo bartellee dandahamaadha. Barachuma gartee wanni sirraa haajaadha jechuudha. Qabla alqawli wal amal. Duuba fabada'a bilcilmi qabla alqawli wal amal ilmiidhan jalqabe dubbachuu fi dalaguun duratti jee. I'lam rahimaka Allah. Duuba ammallee baradhu jee. Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahhaab Rabbi rahmata haa godhuu fi i'lam baradhu duuba rahimaka Allah Rabbiin rahmata si haa godhu annahu yajibu yajibu dirqama taha ala kulli muslimi wa muslima ta'alluma thalathi haazihil masaa'il duuba dirqama taha je nama gartee dhiiratii fi ka dhalaatirrattillee ka dhiiratii fi ka dubartiitirrattillee barachuun dirqama tahaa je alaa kulli muslimin wa muslima nama gartee dhiiratii fi ka dhalaatirrattillee barachuun dirqama taha ta'alluma thalathi haazihil masaa'il gaafiilee sadeen tana barachuun Gaafiilee sadeen tana barachuun yookaahuu gartee waa sadeen kana barachuun dirqama taha. Wal amalu bihinna akkuma san ammallee waa sadeen baratte kanatti dalaguun dirqama taha je. Sanirraa maali jennaan al-uulaa ta duraa tokkoffaan jechuudha. Anna Allaha khalaqanaa. Duuba subhaanahu wa ta'aala Rabbiin nu uumuu barachuun dirqama taha. Anna Allaha khalaqanaa Rabbiin nu uumuu barachuun yookaahuu beekuun dirqama ta'a. Maaliif jennaan ati Rabbuma kanaatu na uumee barachuun dura. Toohinni toohida rububiyyaadhatii fi toohida ubuudiyyaatii fi uluhiyyaati. Toohinni sadeen kanatti qoodama jedhan ulamaa'ini inshaa Allahu ta'ala fuulduratti dhufuun oolu. I'lam baradhu Rahimakallah Rabbiin rahmata sii haa godhu duuba Rahimakallahi hin dhiisu sheyni Rabbiin rahmata isaafu haa godhu Rabbi rahmata isaa haa godhu Annahu yajibu alaa kulli muslimin duuba dirqama taha alaa kulli muslimin nama muslima hundarratti wa muslima isittii gartee muslima taatirratti ta'alluma thalathi masaa'il thalathi hazihi almasaa'il ta'alluma thalathi hazihi almasaa'il gaafiilee sadeen tana barachuun dirqama tahaa jee eega barattee hoo wal amalu bihinna isii sadeen tana itti dalaguun dirqama tahaa al'uulaa ta duraa hoo maali jennaan anna allaha khalaqanaa waa hunda dura duba wan ati beekuu qabdu anna allaha khalaqanaa rabbiin duuba si uumu ati beekuudha Akka gartee ufiin hin uumamin akka Rabbiin si uume beekuun dirqama. Yoonifi gartee akka kana beeyte tokkichummaa Rabbiiti fi dandeettii Rabbiiti fi Jabeenya rabbiiti duuba qalbii tante keessa dhufa. Eega duuba tokkichummaan rabbiiti fi jabeenyi rabbii qalbii tante keessa dhufe, khilaafni hin dhufu. Duuba rabbii kana itti amanuu sirraa arkama duuba. Kanaaf duuba rabbiin huwa alladhii khalaqakum min xiinin jedha. Duuba rabbiin huwa alladhii khalaqakum min xiinin thumma qadaa ajalaa wa ajalun musamman cindahu thumma antum tamtaruun. Duuba rabbii isa gartee isin uume ilma namaa kana, duuba rabbiin dura horofa yookaan dhoqqee bordodarraa rabbiin duuba uume jechuudha. Akka duuba rabbiin horofarraa si uume, biyyee gartee gosa hedduu rabbii walitti fide. Yeroo dura abbaa keenya Aadam uumu rabbiin biyyee tana duuba gosa hedduurraa walitti fideeti akkasitti duuba nabiyyana Aadam kana uume. Kanaaf uumaa gartee rabbiin nabiyyana Aadam uume sanirraahi nutilleen arkamne. Rabbiin nabiyyana Muhammad, nabiyyana Aadam alayhi wa ala nabiyyina salaatu wassalaami uumeti biyyeedharraa uume, isarraa duuba haawa uume, haawa fi isa jidduudha duuba ilma namaa kana argamsiisee nutilleen argamne jechuudha. Kanaaf duuba mas'alaa sadeen dubbannerraa dura wanni ati beekuu qabdu je. Ta duraa anna Allaha khalaqanaa, akka rabbiin nu uume ati hubachuudha. Walaqad khalaqnaakum thumma sawwarnaakum. Walaqad khalaqnaakum, dhugumatti duuba isin uumne jirra, thumma sawwarnaakum, duuba rabbiin bifa isinitti goone, suuraa gaariidha irratti akka gartee ilmi namaa itti jiraachuudhaaf yookaan itti deemuuf tolutti duuba rabbiin ilma namaa kana uumne jedhe. Thumma sawwarnaakum, duuba suuraa isinitti goone, isin bareechine. Walaqad khalaqna al-insaana fi ahsani taqwiim, dhugumatti duuba ilma namaa kana tolchine bareechine uumne jedha. Duuba rabbiin akka gartee silaa ilma namaatirraa tolutti, akka gartee ilmi namaa itti gartee uumamuuf bareedutti duuba rabbiin ilma namaa kana uumne jedhe. Walaqad khalaqna al-insaana, rabbiin duuba ammallee uumne jirra, min salsaalin min hama'in masnuun. Ilma namaa kana duuba gartee horofarraa, horofa gartee goggogaa gartee rabbiin nabiyyana aadam irraa uume sanirraa ilma namaa kana argamsiifne jedha duuba rabbiin. Aayanni duuba kana fakkaattu hedduudha. Alaa kulli haal kana beekuun dirqama. Maaliif jennaan, yooniif gartee akka rabbiin itti si uume, uumaa tantee tana amante, tokkichummaa rabbiitii fi dandeettii rabbii dhuga oomsita. Eega dandeettii rabbiitii fi duuba tokkichummaa rabbii dhuga oomsiteen boodatti diddaan nama gartee rabbiin duuba qalbii isaa jabeessee dhagaa godhe malee ittiin kafaru jechuudha rabbitti duuba. Ilmi namaa kun duuba rabbiin subhaanahu wa ta'ala yeroo ilma namaa kana uumu waa takka irratti hin laallanne. Rabbiin akkumatti akkuma gartee fedhii isatti dandeettii isaatiin ilma namaa kana rabbiin argamsiise. Ilmi namaa ammoo waan takka yeroo godhu wahirratti laallata. Akkasitti duuba waa uuma. Masalaa sadeen irraa duuba al'uulaa ta duraa anna Allaha khalaqana warazaqanaa. Rabbiin duuba nu uume, warazaqanaa, akka nu uume nun dhiifne duuba, warazaqanaa, rabbiin duuba ammallee nu razaqe, rizqii nuu kenne, waan nyaannu waan dhuynu rabbiin nuu kenne jedhe subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin kun duuba ilma namaa kana waan nyaatu isaa kenne, nuu kenne, alhamdulillah. Waan dhuynillee akkasumatti nuu kenne. Akkasumatti ammallee bal ammaa miti, gaafa garaa haadha teenyaa keessa jirrullee duuba rabbiin nu razaquu ture. Akkuma san ammallee gartee eega garaa haadha teenya keessaa gabbaanilleedha. Akkuma san duuba rabbiin nu razaquu ture. Takkaa ilmi namaa gartee waan nyaatuu fi waan dhugu hin dhabne jechuudha. Haa xiqqaattu, haa qaqal'attu, ammallee gartee haa bal'attulleedha. Duuba ilma namaa kana rabbiin numa razaqa jechuudha. Bakkuma fedhettu jechuudha. Ha bakka fedhe jirullee haa gartee rizqii wal dhabdu malee, duuba sunilleen sunnaa rabbiitii rabbiin gaditti bal'isee gaditti rakkisa. Akkas tahuudha wajjin ammoo ilma namaa kana rabbiin duuba subhaanahu wa ta'ala numa yaachisaa, numa nyaachisa. Warazaqanaa, duuba rabbiin gartee nun dhiifne, dirretti numa nyaachisa. Inna allaha huwa arrazaaq dhul quwwati almatiin. Rabbiin duuba isa gartee nama waa kennu, ka nama razaqu, ka duuba ammallee qabeenyi isaa, kennaan isaa duuba hisaaba hin qabne, abbaa fedheef kennee gartee ammallee abbaa fedhe itti bal'isee abbaa fedhe itti xiqqeessu. Insha Allahu ta'ala, mushahidiin alkaraam, har'aan tana bi'iznillaahi ta'ala barnoota keenya insha Allah asumatti dhaabna. Haga barnoota itti aanu walitti deebinutti insha Allahu ta'ala, wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru. Hawaan uume hundaaf hiree isaanii hiru. Hojiin tiyya yaamuu ilma namaa hundaa, gabbartii biraarraa karaa rabbii guddaa. Jiruun addunyaa tun barta sobaatii. Ta keessatti waaran tan akhiraatii.